الحمد لله بكرمه بلغنا العشر، وبرحمته يغفر لنا الوزر، وبفضله يضاعف لنا الأجر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، هدانا للبر والخيرات، وأرشدنا للفضائل والمكرمات، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطاهرين وصحبه الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واشكروه وتوبوا إليه واستغفروه وراغبوا إليه في هذه العشر واعبدوه، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. معشر المؤمنين، هذه أيام مباركة فاضلة، أيام عشر ذي الحجة، عظم الله شأنها وخص فضلها ورفع مكانتها، وهي أفضل الأيام عند الله. قال نبيكم صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وبماله فلم يرجع من ذلك بشيء. أمة الإسلام، guyyaan keessa jirru kuni guyyaa ulfaataa. Jiini keessa jirru akkuma beekamu ji'a hajjiiti. Guyyoonni keessa jirru kun immoo guyyoota hajjiiti. Ashri Dhilhijja, kurnan duraa baatii hajjiiti. Ummata Islaam, guyyoonni kunniin guyyoota guyyaan kamuu ittiin qixxoofne. Khayru ayyaami dunyaa, caalaa guyyaa duniyaa kana keessa Rabbi kaayeeti. Waa heddutu isa keessa jira. Rasulli keenna Muhammad alayhi salaatu wassalaam guyyoota Rabbi keessa nu kaahe kana wayta ibsan waan jedhan: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. Dalagaan kamuu ka guyyaa biraa keessa dalagamu ka gara Rabbiitti jaalatamaa ta'e ka guyyaa kana caalu hin jiru jedhan. Dalagaan guyyaa kamuu keessatti dalagame ka akka guyyaa kanaa gara Rabbiitti jaalatamu hin jiru jedhan. Sahaabonni waan jedhanii gaafatan bakka kanatti: ولا الجهاد في سبيل الله؟ Sila jihaanni karaa Rabbii keessatti taasifamullee moo jedhanii gaafatan Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. قال: ولا الجهاد في سبيل الله، jihaanni karaa Rabbii keessatti taasifamullee dalagaa guyyoota kanniin keessatti dalaganitti hin qixxaawu. Yoo maal ta'e malee? إلا رجل خرج بنفسه وبماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Nama lubbuu ufiitii fi qabeenya ufii qabatee jihaada deemee lubbuun isaatii fi qabeenyi isaallee achitti hafe malee. Namni jihaada deemee jihaadee gales dalagaa guyyoota kanniin keessa dalagamutti qixxaahuu hin danda'u jedhan. Kanaaf obboleeyyan kiyya, Rabbi carraa godhee anaaf sillee guyyoota kana keessa nu kaaheera. Rabbi guyyoota kanarra oofee nu fideera, guyyoota kanniin illee oofee nutti fideera. Hal anaaf ati guyyaa kanan akkamitti jirra? Khayrii guyyoota kanniin keessatti kajeelamu irraa fayyadamnee jirra? Walumaa galatti guyyoota kanniin keessatti khayrii adda addaa dalaguu qabna. Waan Rabbi isaa laaffise sadaqarraa, soomarraa, salaata waajibaa jabeessurraa, sunnaawwan itti aansurraa, sadaqaturraa, du'aayii kadhaturraa, Qur'aana qara'urraa, qaraasisurraa, zikrii godhurraa, toltutti nama ajajurraa, hamturraa nama dhoorkurraa, kulli waan silaa khayrii jedhamuu kalaakkameen hin dhumne. Ollatti tola ooluurraa, haadhaaf abbaa ofiitti tola ooluurraa, obboleessa kee ka Islaamaa bakka inni si bira hin jirretti du'aayii kadhatuufi irraa. Yatiimatti tola oolurraa, yatiima gargaarurraa, araamila dubartii abbaa manaa hin qabne gargaarurraa, ollaan ollatti tola oolurraa, keessi kee obboleessa keetiif nagaya ta'urraa, obboleessa keetiin wayta walitti dhuftee salaama itti qara'urraa, haadha kulluhu min alkhayraat. Kuni marti khayrii guyyoota kanniin keessatti itti jabaatuu qabu. Inuuyyu Rasuulli keenna Muhammad alayhi salaatu wassalaam waan jedhan, gabrichi waan an isa irratti waajiba godheen natti dhiyaata jedhan. Gabrichi wanni inni natti hin dhiyaatu caalaa waan an isa irratti waajiba godheeti jedhan. Namni natti dhiyaatuu barbaade waajiba haa raawwatu jedha. Wanni Rabbi ittiin dhiyaannu guyyoota kana keessa waajibaata hojjachuudha. Adaa'uhaa alal wajhil maxluubi shar'an, akka shari'aan hojjadhaa jedhetti kulli waajibaata. Irra guddaa wanni Rabbi ittiin dhiyaatanii gabrichi Rabbitti dhiyaatuu barbaadu waajibban irratti jabaatu. Eegasii immoo sunnaawwan itti aansuudha. Sunnaawwan faayidaan isiin maali? Gabrichi wayta waajiba raawwatee sunnaawwan itti aansu Rabbirraa subhaanahu wa ta'aalaa wanni inni argatu maali? Dura jaalala Rabbii argata. Rabbitu isa jaalata. Hadiisa sahiihaan sabate jechu. Eegasii immoo du'aa isaattu owwaatama. Eegasii immoo yoo waa sodaatee Rabbitti maganfate, waan inni sodaatee Rabbitti maganfate san jalaa Rabbi bilisa isa baasa. Kanaaf kuni gizema hundaa akkana yoo ta'u, caalatti immoo guyyoota kanniin keessatti baay'ee waan itti jabaatuu qabnu jecha. Hadiisuma wal fakkaatu Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه العشر، فأكثروا فيها من التهليل والتكبير والتحميد. رواه إمام أحمد في مسنده. Dalagaan guyyoota kanniin keessa dalagamu jaalatamaadha gara Rabbiititti. Dalagaan biraa guyyoota biraa keessa dalagan ka gara Rabbiitti jaalatamu guyyaa kana ka caalu hin jiru. Kanaafuu guyyoota kana keessatti baay'isaa jee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Maal? Min attahliil. Laa ilaaha illallahu baay'isaa. Wattakbiir. Allahu akbarii baay'isaa. Wattahmiid. Alhamdulillaahi baay'isaa. Ummata al-Islaam. Guyyoota kanniin keessatti takbiiraan muxlaqni barbaachisa. Laa ilaaha illallahu ol fuudhanii dubbatuun, Allahu akbarii, alhamdulillaahi, sahaabaan Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam ka akka Abdallah ibn Umar wa kadhalika Abu Hurayra yakhrujaani fi suuqi wa yuhallilaani wa yukabbiraani wa yukabbiru nnaasu bitakbiirihima. Gaafa guyyaan kun seene irraa sahaabonni hedduun gabayaa keessa deemaa, karaa keessa deemaa, laa ilaaha illallahu, Allahu akbar jedhaa ol fuudhaa dubbatanii haga warri gabayaa keessaa takbiiraa isaaniitiin takbiiraa godhu takka. Guyyoota keessatti takbiiraa baay'ifnu guyyoota amma keessa jirru kana. Kun takbiiraa muxlaqaati, takbiiraa ciidaa. Takbiiraan ciidaa barii gaafa ciidaa san salaata subii irraa jalqaba haga gaafa ayyaamu tashriiq asraatti. Ka amma jennu kun ammoo takbiiraa muxlaqaadha. Allahu akbari salaataan hin daangeffamne ka guyyoota kanniin keessatti jedhamu. Bakka dalagaa keessanitti, karaa keessanitti, bakka teettanitti, bakka deemtanitti, bakka ibaadaa gootanitti. Laa ilaaha illallah, Allahu akbar, alhamdulillah, isa kana baay'isuun waan guyyoota kanniin keessatti baay'isuun nurraa barbaadamu irraayi. Ummata Islaam. Inni biroo waan guyyoota kanniin keessatti dalagamu keessa ka afoo keennatti argamu soomu yawmi Arafaa. Sooma guyyaa Arafaati. Sooma guyyaa Arafaati. Guyyaan Arafaa guyyaa ulfaataa, guyyaa guddaa. Beeki, guyyoonni kurnan kunniin walumaa galatti guyyoota ulfaattuudha. Keessatti guyyaan Arafaa guyyaa ulfaataa. ذلك اليوم العظيم الذي أكمل الله لنا فيه الدين، guyyaa Rabbiin diin keessa nuun guute. وأتم علينا النعمة، guyyaa Rabbiin tola nurratti oole guyyaa san keessa. وأنزل الله فيه قوله تعالى، guyyaa Rabbi آية قرآن بوس آية أكن جت: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Guyyaa hadhaa kana diin keessan isinii guute, tola kiyyallee isin irratti oole, qananii kiyyallee isin irratti guute, diin kun, amantiin tun, islaamummaan kun karaa keessan ka isin irratti jiraattanii irratti duutanii qiyaamaa irratti kaafamtan ta'uu isinii jaaladhe jechuu guyyaa Rabbiin keenna buusetu guyyaa gaafa Arafaati. Gaafa aayaan kun buutu Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam guyyaan guyyaa Jum'aati. Asraa salaatanii asrii booda Arafa bakka isaan dhaabatanitti aayaan Qur'aanaa kuni bu'e. Aayaan Qur'aanaa kun maal nutti hima? Diin keenya diinii guutuu ta'uu nutti hima. Islaamummaan Islaamummaa guutuu ta'uu nutti hima. Guutuu taatee osoo jirtu ka Rabbiin addunyaa kana diigee guyyaa qiyaamaa gabroota isaa afoo ufiitti kaasu ta'uu Rabbi nutti hime. Akkasuma ammoo tola Rabbiin nutti oolu, Rabbi nu qananiisu, qananiisa Rabbi nurratti guutu gaafa Rabbiin nutti hime. Akkasuma Islaamummaan karaa bareeda, karaa gaarii irratti jiraannu ka Rabbiin keenna nuu jaalate ta'uu guyyaa Rabbiin aayaa Qur'aanaa buusee ibsetu guyyaa gaafa Arafaa afoo keenna jiruuti. Ummata Islaama, Yawmu Arafaa yawmun aziim, Guyyaan Arafaa wallaahi guyyaa guddaadha. Wa huwa ruknul hajjil a'zam, ka warri hajjii raawwatu hajjiin isa malee hin guuttamne. Ka Rasuulli keenna Muhammad alayhi salaatu wassalaam Alhajju Arafaa jedhan. Hajjii jechuun Arafa ka Rasuulli Rabbii jedhan. Arkaana hajjii afran keessaa tokko Arafa dhaabatuu ka ta'e. Guyyaa gaafa gabroonni Rabbii hujjaajni Arafa dirree Arafaa dhaabattuuti. Guyyaa san hadiisa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbatan waan jedhan, Guyyaan akka guyyaa sanii Rabbi gabroota isaa ibidda jahannam irraa ataqu hin jiru jedhan. Hadiisa Aishaan odeessite Rabbi irraa haa jaalatu. Rasuulli keenna waan jedhan, Maa min yawmin aktharu min an ya'tiqa Allahu fiihi 'abdan min an-naar min yawmi Arafah. Guyyaan Rabbiin gabroota isaa ibidda jahannam irraa ataqu guyyaan akka Arafaa hin jiru jedha Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Wa innahu layadnu thumma yubaahi bihimul malaa'ika. Rabbiin keenya gad dhiyaatee gabroota isaa warra gaafsan Arafaan dhaabatu, gabroota isaa warra gaafsan soomaan jiru, gabroota isaa warra gaafsan du'aa'ii kadhatu, Rabbi malaa'ikattiin uf dhaada. Kunoo yaa malaa'ikaa tiyya gabroota akkanaa qaba. Ishhaduu malaa'ikatii annii qad ghafartu lahum, kunoo an warra kanaa araarame ragaa naa ta'aa jedhee Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa malaa'ikatti dubbata jedhan. Guyyaan sun guyyaa Arafaati. Obboleeyyan kiyya, araarama kana argatuudhaaf dilii teenna ta qara waliin turre, ma'asiyaa teenna xiqqoo, guddoo, mul'attuu, dhokattuu, ta waliin turre guyyaan gaafa Rabbiin keenna nurraa dhiquu deemuu yoo Rabbi fedhe guyyaa gaafa Arafaati. Guyyaan Arafaa akka salphatti akka sirra hin dabrine. Mee dhagayi. Salafni saalihni waan jedhan waa'ee guyyaa kanaa. Jaa Abdullah ibn Mubarak ila Sufyaan as-Sawri ashiyata Arafa wa huwa jaathin ala rukbatayhi faqaala lahu man aswa'u hadha al-jam'i haalan faqaala wa aynaahu tadrifaan alladhi yadhunnu anna Allaha laa yaghfiru lah. Abdallah ibn Mubaarak Sufyaan As-Sawriitti dhufee galgala gaafa Arafaa akkana jedhee gaafate. Yaa Sufyaan As-Sawrii, guyyaa gaafa kanaa gaafa hujjaajni Arafaan dhaabatu kana, gaafa warri Arafa hin jirrellee soomaan Rabbitti dhiyaatu kana irra badaan namaa eenyunni jedhee gaafate. Guyyaa gaafa Arafaa irra badaan namaa eenyu jedhee gaafate. Waan jedhee deebise. Sufyaan Assawrii waan jedhee deebise haala ijji isaa imimmaan dhangalaatuun, Irra badaan namaa guyyaa gaafa Arafaa, man yadhunnu anna Allaaha laa yaghfiru lah, nama Rabbi naan araaramu jedhee yaadu jedhe. Irra badaan namaa guyyaa gaafa Arafaa nama Rabbi naan araaramu jedhee yaadu. Guyyaa gaafa Arafaa guyyaa Rabbi naa araarama jettee ati yaqiina godhatuu qabdu guyyaa Arafaati. Guyyaa ma'asiyaan kiyya hadha naa araarama jettee ati murattee Rabbii kee kadhattee Rabbii keetitti dhiyaatteenii waan silaa guyyaa san dalagamuu qabu waan shari'aan guyyaa san dalagi siin jette dalaydee araarama Rabbirraa yaqiina godhattutu guyyaa gaafa Arafaati. Namni guyyaa kanaa nama hundaa Rabbiin araarama ana qofaa naan araaramu jedhetu irra badaa namaati. Subhaanallah. Yushra'u li yushra'u lil hujjaaji wa ghayrihim. An yakthura min addu'aa, hujjaajaa fi warri achi hin jirres, hujjaaja warri hin ta'inis guyyaa san maal baay'isuu qaba? Du'aa'ii baay'isuu qaba. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan jedhan, khayru du'aa du'aa'u yawmi Arafaa. Caalaan du'aa'ii du'aa'ii gaafa Arafaati. Yaa gabricha Rabbii, yaa gabroota Rabbii, caalaan du'aa'ii du'aa'ii gaafa Arafaati. Namni gabroonni Rabbii warri Rabbitti amane, Rabbi, warri Rabbi irraa hajaa qabu, warri Rabbi irraa hin geeffatin, namni Rabbitti hajamu, gabrichi Rabbii, namni Rabbiif gabra ta'e, ka Rabbitti hajamu, guyyaa kamuu, gizee kamuu du'aa'ii inuma kadhata. Rabbiin na kadhaa isinii awwaadhaa jedhe. Caalaan du'aa'ii du'aa'ii Arafaati immoo. Caalaan du'aa'ii du'aa'ii Arafaati. Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam waan jedhan: siyaamu yawmi Arafa. Caalaan du'aa'ii du'aa'ii guyyaa Arafaati. Kanaaf Rasuulli keenya maal jedhan? Khayru du'aa du'aa yawmi Arafa. Caalaan du'aa'ii du'aa'ii guyyaa Arafaati. خير ما قلت أنا والنبيون من قبل لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Caalaan du'aa'ii du'aa'ii gaafa Arafaati. Caalaan anaa fi nabiyyoonni na duraallee guyyaa san jedhaa turre, jechi jecha caalu anaa fi nabiyyoonni na duraallee guyyaa san jedhaa turre jecha kana jedhe. Jecha kam? لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Caalaa gaafa Arafaa, caalaa waan gaafa Arafaa Rasuulli Rabbii jedhaa tureeti alayhi salaatu wassalaam. Caalaa waan nabiyyoonni ergamtoonni Rasuula keenyaan dura turanii guyyaa Arafaa jedhaa turaniiti. كما رواه إمام الترمذي وحسنه الإمام الألباني رحمه الله. ومن السنة صوم يوم عرفة. Waan guyyaa Arafaa dalaynu keessaa inni biraa sooma. Sooma guyyaa Arafaati. Sooma guyyaa Arafaati. Guyyaa Arafaa jechuun akkuma beekamu guyyaa hujjaajni Arafa dhaabatan jecha. Guyyaa hujjaajni Arafa dhaabbatan jechuun, guyyaa hujjaajni Arafa dhaabbatan jechuun gaafa 9ti. Ji'a hajjii kanarraa gaafa 9ti. Guyyaan itti aanu gaafa ciidaati. Guyyaa Arafaa jennee nu darajaa isaa dubbataa deemnu kuni akka sirritti namaa ifuuf, gabroonni Rabbii qaraa ni beekti, itti qophooftee jirti. Caalatti nama hundaa wal qixatti akka ifuuf, guyyaa gaafa 9ti. Jala bultii gaafa iidaati. Guyyaan guyyaa boruu iida jedhamu afoo isaa ka jiru santu guyyaa Arafaati. Guyyaan nu amma irraa dubbataa jirru kun guyyaa san. Soomni guyyaa sanii nama hujjaajan ta'in, hujjaaja nama hin ta'in, nama hajjiif Arafa hin jirre soomuun barbaachisa. Hujjaajni dalagaan isaan irra jiran, dhaabanni isaan dhaabatan, du'aayin isaan irra jiran, ifaajeen isaan qaban kunuu sooma bakka bu'aaf. Duuba nu warri achi hin jirre guyyaa gaafa Arafaa soomuun barbaachisa. Sooma sunnaati, sooma jabaa. Soomni guyyaa Arafaa يكفر سنتين من المعاصي. Macasiyaa waggaa 2 namarraa buusuu keessatti sababa ta'a. Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. رواه مسلم. Soomni guyyaa Arafaa macasiyaa waggaa isaan duraatii fi macasiyaa waggaa isa boodaallee hin buusa jechuu Rabbi irraa abdii qaba jedhan. Soomni tokkochi guyyaa Arafaa macasiyaa waggaa 2 namarraa buusuu keessatti sababa ta'a. Kanaaf obboleeyyan kiyya, waan guyyaa Arafaa dalagnu keessaa inni lammaffaan, inni tokko du'aayii ta'ee inni lammaffaan sooma yoo ta'u, inni sadaffaan maali waan jedhuuf, إن شاء الله تعالى khutbaa lammaffaa keessatti kalaallu ta'a. أقول ما تسمعون وأستغفر الله تعالى لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على عظيم نعمه وعظيم امتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ختام هذه الأيام العشر المباركة يوم النحر، رفع الله قدره وأعلى ذكره وسماه يوم الحج الأكبر، وجعله عيدا للمسلمين، عيد الأضحى، يتقربون فيه إلى ربهم بذبح ضحاياهم اتباعا لسنة النبي صلى الله عليه وسلم وملة أبينا إبراهيم. والأضحية شعيرة من شعائر الله سبحانه وتعالى، قال الله عز وجل: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Obboleeyyan kiyya, waan guyyaa Arafaa keessatti itti qophoofnee guyyaa Arafa boodatti hujirra oolu keessaa tokko udhiyyaadha. Kan namni martuu beekee itti qophaayaa jiru. Udhiyyaan سنة مؤكدة عند جمهور العلماء. Sunnaa jajjaba. Sunnaa salphaa miti udhiyyaan, sunnaa jajjaba. Dhiiga dhangalaasuudhaan guyyaa gaaf sanii waan Rabbi ittiin dhiyaannu irraayi. Guyyaa gaaf kamii? Guyyaa gaafa Iidaa. Guyyaa gaafa Iidaa, Yawm al-Hajj al-Akbar. Guyyaa gaafa Hajjii guddittii, guyyaa hujjaajni Hajjii guddaa itti raawwatan, guyyaa hujjaajni boolloo darbatan, mataa haaddatan yookaa gabaabsatan, Hajjii isaanii yookaan xawaafa, xawaafa, xawaafa ifaadaa yookaan xawaafa hajjii isaan raawwatan, guyyaa isaan hadyii gorra'an, guyyaa gaafa sirni hajjii gurguddaan keessa raawwatuu santu guyyaa Iidaati. Guyyaa saniif udhiyyaa inshaa Allahu ta'aalaa gorra'amu ni beektan. Udhiyyaan lahaa shuruux. Ulaagatu barbaachisa. Ummanni Islaamaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin hamma tokko ni beeka, hubannoo qaba, yaadatuu qaba ammoo yaadachiisuun hin barbaachisa. Udhiyyaan tudbahu min bahiimatil an'aam, beeylada gosa loonii afran irraa udhiyyaan ta'a. Akkuma beekamu gaala irraa warri gaalaa, horii gaafaa irraa warri loonii, hoolaa fi re'ee irraa gosa kanniin irraa udhiyyaan gorra'ama. Isaan kunniin ammoo ulaagaan lama isaan keessatti laallamaadha yookaan waa lama waan guutuu qabu. Inni tokko as-sinna al-mu'tabarati shar'an. Umriin isaanii guutuu qaba. Shari'aan gosa loon amma dubbannuu kana ka udhiyyaan irraa gorra'amu kanaaf umrii kaaye jechu. Umrii isaanii kun guutuu qaba. Ulaagaa tokkoffaa. Ulaagaan lammaffaan an takuuna khaaliyatan min al-uyuub, eybii kam irraayyuu bilisa ta'uudha. Keessumattuu shari'aan Islaamaa kuni eybiidha, mudaadha. Horiin mudaa akkanaa qabu kuni udhiyyaaf hin ta'u jettee shari'aan Islaamaa keette, horii akkasii san irraa fagaatuu qabna. Walumaa gala udhiyyaan sunnaa jabdu, sunnaa Rasuula keenna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli Rabbii udhiyyaa qalanii jiran, qalanii nu argisiisan, afaaniinillee nutti himanii, dalagaanillee gorra'anii udhiyyaa nu argisiisanii jiran. Ufiillee gorra'anii tuni narraayyi, maatii kiyyarraayyi jedhanii, ka biraallee gorra'anii kuni ummata kiyya, ummata Muhammad, ummata kiyya warra udhiyyaa gorra'uu hin dandeenne irraa jedhanii, Rasuulli keenna Muhammad alayhi salaatu wassalaam akkasitti itti yaaddanii udhiyaa hojjatan. Warri bal'inna qabdan udhiyaa gorra'uun sunna barbaachisaadha. Haa ta'u ammoo garii muslimtootaa biratti hanqinnatu mul'ata. Ka baasii biraa danda'u nama udhiyaa dadhabu jira. Baasii biraa danda'ee mana keessa waan adda addaa, waan ka uffatamu, ka dhugamu, ka nyaattamu, ka adda addaa, afata adda addaa, dibata adda addaa, waan silaa guyyaa saniif dirqama hin taane guutee udhiyyaa bituu hin dandeenne warra jedhutu baay'ata. La, obboleessa kiyya, eennutti dabda? Udhiyya sunnaa jabduu ka rasul ka nabiyyiin Rabbii Ibraahim ilma gorra'uuf itti ciibsee bar. Nabiyallah Ibraahim bar sunnaan tun sunnaa abbaa keenna Ibraahim Rasuulli keenna jiraachisee nutti dabarsee, nullee sunnaa nabiyyii keenna Muhammad jireessinaa bar. Guyyaa gaafa iidaa keessatti ilma isaa Ismaa'iliin akka Rabbii jecha gorra'uuf Rabbiin keenna isa ajaje Nabiyallah Ibraahimiin. Nabiyallah Ibraahim tole jedhee, ilmillee tole jedhee, haatis tole jedhanii, martuu Rabbiif ajajamanii, wayta inni ciibse Rabbi bakka isaa korbeessa fideeti korbeessa akka gorra'u godhee Nabiyallah Ismaa'iliin Rabbi baraare. Guyyaa Iid al-Adhaa jechuun guyyaa udhiyyaan keessa gorramu ka akkanaa kana, obboleeyyan keenya. Kanaafuu udhiyyaan gaaf san qophaahuu qaba. Udhiyyaan umriin isaa ka laallamu warra gaalaa biratti waggaa 5 guute ka guute ta'uu qaba. Warra horii biratti horii loonii ka waggaa 2 guuttate ta'uu qaba. Hoolaa yoo taate ta ji'a 6 guuttatte ta'uu qabdi. Re'ee yoo taate ta waggaa guuttatte ta'uu qabdi. Kana haa eeggannu. Inni biraa ammoo an takuuna saliimatan min al-uyuub, eybi irraa, mudaa irraa bilisa ta'uudha. Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam waan jedhan: Arba'un laa tajzi'u fil adaahi. Waa afur udhiyyaadhaaf hin toltu jedhe Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Al-awraa'u al-bayyinu awaruhaa. Ta ija kalaansuu, ta kalaansuun ijaa ifa ta'e. Wal mariidatu albayyinu maraduhaa, dhibamtuu dhibeen isii ifa ta'e. Gosa dhibee kamiinuu haa dhibamtu, loon udhiyyaaf qophooftu dhibee qabaannaan, dhibeen isii ifa gallaan udhiyyaaf akka hin taane. Sadaffaa ammoo al arjaa'u albayyinu dal'uhaa, okkoltuu okkolli isii ifa ta'e. Wal kasiiratu allatii laa tunqi, afraffaan dullattii dhuka fixatte, ta cooma fixatte, ta foon fixatte, ta akkasii sunis Udhiyyaaf hin taatu je'ee Rasuulli Rabbii dubbate alayhi salaatu wassalaam. Sadaffaan udhiyyaa keessatti waan laallamu waqtuhaa, yeroo isiiti. Udhiyyaan yeroo qaba. Yeroon isii min ba'di salaati iidi wa khuxbati iid. Salaanni iidaa salaatamee khuxbaan iidaa godhamee san booda sirni udhiyyaa jalqabaa jechuu. Udhiyyaan salaata ciidaatiin duratti qalamte udhiyyaa miti. Sahaabtichi tokko gaaf tokko mirqaaneetumaan osoo gara salaataan deemin udhiyyaa isaa gorra'ee gara salaataa deemee, wayta Rasuulli Rabbii bakka khuxbaatti ibsan, khuxbaa iidaa irratti sirna udhiyyaa ibsan, ittuma siqee san booda Rasuula Rabbii gaafate, Bara Rasuula Rabbii, ani udhiyyaa tiyya osoo gara salaataan dhufin dura gorra'ee jennaan maal je'aniin? Shaatuka shaatu lahmiin. Re'een ati gorra'atte tama fooniiti, tama foon manaaf sii taatu malee ta udhiyyaatii miti je'e Rasuulli keenna Muhammad aleyhi salaatu wassalaam. Kanaafuu udhiyyaan salaata booda irraa jalqaba. Guyyaa 4 qaba udhiyyaan. Nam tokko tokko hubannoon isaa ka hanqatu guyyama gaafa iidaa irra akka tasaa ta'ee osoo inni udhiyyaan gorra'in carraan yoo irra tare, akka waan guyyaan biraa hin jirretti guyyaan udhiyyaa narra taree silaa udhiyyaa gorra'uu barbaachisa, guyyaa gaafa iidaa aanjaa osoo hin godhatin waan adda addaatiin narra dabre. La. Udhiyyaan guyyaa 4 qaba. 1, Guyyaa gaafa iidaa salaata booda, guyyaa gaafa 11, guyyaa gaafa 12ffaa, guyyaa gaafa 13ffaa haga salaata asraatti. Guyyaa gaafa iidaa guyyaa iidaa jedhama. Guyyaan san boodaa sadan ayyaamu tashriiq jedhama. Ayyaamu tashriiqi ayyaamu aklin wa shurbin ka Rasuulli Rabbii jedhan, guyyoonni sadiin achirraa hafan ka isa booda salaata hunda booda takbiiraa jennu sun ka warri hujjaajni mabiita Minaa, gaafa Minaan bulanii boolloo keessa darbatu, warri hujjaajaa guyyaa sadan san, iida booda gaafa 11, 12, 13, nus udhiyyaa keenna guyyoota kanniin keessatti gorra'uu dandeenna. Jalqabni udhiyyaa iida salaatnee wayta achirraa baanu yoo ta'u, xumurri isaa guyyaa gaafa 13ffaa salaata asrii irratti, san booda sa'aanni halkan gaafa 14 waan itti seenuuf, kanaaf haga guyyoota kanniin keessatti udhiyyaa keenna waan Rabbii nuu laaffise raawwatuu qabna. Isa kanaaf ammoo ammaa qophaayuu qabna. Namni Rabbi isaa laaffise inshaa Allah foon qofaa miti udhiyyaa keessatti wanni barbaadamu. Foon illee asumaan ima jira. Udhiyyaa isaa namichi nyaatuu danda'a, maatii isaa wajjin, ollaa isaatii kennuu danda'a, sadaqatuu danda'a. Udhiyyaan bakka saditti qooduu dandeetta foon isii yoo barbaadde, kuni sunna, dirqamaa miti. Bakka sadi kaayee tokko sadaffaa isaa mana isaatiif, tokko sadaffaa isaa ollaa isaatiif, tokko sadaffaa isaa nama rakkataaf. Ollaa isaa jechuun hadiyyaa godha jechuun namaa kennuu, nama kamu nama ta'e haa ta'u, warruma qalatuu danda'ullee jaalala barbaaduuf, waan jidduu namaa hariiroo namaa walitti dhiyeessu, namni yoo waa walii kennu, yoo waa walii ergu, namni wal jaalataa deema. Jaalalli sun akka argamuuf jecha warruma waa qalatee danda'uullee kennaa godhanii namaa kennuun jira. Kuun ammoo sadaqaadha, bakka sadiitti akkasitti qooduu dandeetta. Yoo feete ofii keetii itti fayyadamuu dandeetta. Inni tokko ammoo wanni hubannoo barbaachisu, dogongorri jiru, namni udiyyaa isaa gorra'ee ka'eeti qalma isii wayta nama biraa qalsiisu kiraa isii faa erbee kennuufiin faa jira. Inni sun dogongora. Rasuulli keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam qaltuudhaaf ujraa isii, ujraa yookaan kiraa waan inni ittiin qale erbee san kennuu dhoorgan. Erbeen sun hin sadaqama malee, sadaqaa keessa oola malee kiraa nama qalee ta'uu hin danda'u jechuudha. Haanni isii waliin jiru, erbeen isii irraa bahu, wanni saniin wal qabatu kiraa ta'ee kennamuu hin qabu, sadaqaa ta'ee kennama. Kanaaf namni ogummaa waa gorra'uu danda'u ufii gorra'utu barbaachisa. Bismillaahi Allaahu Akbar jedhee harka ofiitiin gorra'uu barbaachisa. San booda abbaan fedhe qaluun danda'a. Qalma ammoo kiraa isii erbeen kenninaa. Kiraa mallaquma biraa kennaafi. Erbee yoo waan bu'aa qabaattu taate, waa gurguratanii gurgura isii yoo gatii qabaattu taate, nama rakkataa waa gurguratuu malee sadaqaa bifa sadaqaatiin kennita, yookaan nama qalee sanillee sadaqatti kennuufiin dandeetta. Ujraa waan qalee keessatti laakka'uu hin dandeettu. Kanaaf inshaa Allahu ta'aalaa guyyaa iida nu afoo jiruun Rabbi nu haa gayu. Cibaadallah. ألا صلوا وسلموا على الهادي البشير النذير سيدنا ونبينا محمد كما أمرتم بذلك في قول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.